Akkam jirtu dhaggeeffattoota chaanalii yuutuubii kanaa. Har'a dhibee daa'imman huban keessaa kan ta'e kan yeroo hedduu mul'atu dhibee ameebaa jedhamu irratti maree gabaabaa taasisa. Ameebaa dhibee gosa paarasaayitii intaameebaa histolootikaa jedhamuun kan dhufudha. Akka addunyaatti uummanni parsantaa 10 paarasaayitii kana waliin jiraata jedhamee yaadama. Haa ta'u malee hedduun isaanii kan mallattoo hin qabne jechuun mallattoo tokko osoo hin agarsiisin kan paarasaayitii kana wajjin jiraatanidha. Akkasumas dhibeen paarasaayitii kun biyyoota guddataa jiran kanneen akka biyyoota Afrikaa keessatti kan baay'inaan mul'atanidha. Dhibeen kun caalmaan marrummaan furdaa namaa fi marrummaan furdaa daa'immanii kan hubu ta'ee, haa ta'u malee darbees tiruu, somba akkasumas sammuu namaa kan hubuu danda'udha. Paarasaayitiin kun hanga kiloorinii bishaan qulqulleessuuf bishaan itti dabalamu yookaan hanga asiidii garaacha keenya keessa jiruun kan hin duune jechuun kan dandamachuu danda'uu fi kan jiraachuu danda'udha osoo wantoonni kun jiraatanii. Haa ta'u malee bishaan hanga digirii seelshiyasii 55 danfisuun ajjeesuun ni danda'ama. Karaalee dhibeen kun namaa namatti darbu keessaa inni guddaan karaa feekoo ooraal ruut kan jedhamu jechuun karaa nyaataa fi dhugaatii paarasaayitii kanaan faalamee nyaachuu fi dhuguudhaanidha. Dhibeen kun daa'imman umriin isaanii waggaa 1 hanga waggaa 5 ta'an biratti baay'inaan kan mul'atudha. Haa ta'u malee dhibeen kun nama umurii kamiyyuu kan hubuu danda'udha. Daa'imman paarasaayitii kana waliin jiraatan keessaa parsantaan 90 kan mallattoo tokko osoo hin agarsiisin jiraatanidha. Haa ta'u malee parsantaan 10 mallattoo qabaachuu ni danda'u. Kanneen mallattoo agarsiisan biratti mallattoowwan gurguddoon garaa ciniinnaa, garaa kaasaa kan dhiiga makate yeroo hedduu, akkasumas kan wanta akka furrii wayii qabu ta'uu ni danda'a. Yeroo bobbaa baasuuf jedhan miixachuu, akkasumas darbee ho'iinsi qaamaa dabaluu ni danda'a. Mallattooleen kun jiraannaan daa'imman mallattoolee kana qabaannaan mana yaalaa geessuun wanti kun mallattooleen kun sababa paarasaayitii kanaa ta'uu erga qorannoon adda addaa taasifamee booda yoo barame dawaa ogeessi fayyaa ajaju kanneen akka dawaa akka meetiroondaazoolii, tinidaazool jedhamuun fudhachuun daa'imman akka fayyan taasisuu qabna. Maloota itti dhibee kana ittisuun danda'amu keessaa gurguddoon inni guddaan dhugaatiis ta'e nyaata adda addaa qopheessuuf bishaan danfisuun fayyadamuu qabna. Akkasumas qulqullina nyaataa eeguu qabna. Wantoota nyaataman osoo hin bilcheessiin, osoo hin qulqulleessiin yookaan irraa hin qoliin daa'imman nyaachisuun dhibee kanaaf nama saaxila waan ta'eef nyaatota adda addaa bilcheessuun, irraa qoluun akkasumas qulqulleessuun akka qophaa'u taasisuudha. Namni nyaata qopheessu ofii osoo mallattoo dhibee kanaa hin qabaatiin dhibee kana daa'immanitti yookaan namoota biraatti dabarsuu waan danda'aniif namni nyaata qopheessu waggaatti si'a 1 wayi si'a 2 dhibee kanaaf qoratamuun dawaa dhibee kana yoo dhibee kana qabaate dawaa dhibee kana fayyisuuf fayyadu fudhachuun dhibee kanarraa bilisa ta'uu qaba. Kanaan achi osoo ofii milikkita hin qabaatin, osoo ofii mallattoo hin qabaatin nama biraatti wayi daa'imman biraatti dabarsuu ni danda'a jechuudha. Namni nyaata qopheessu sirriitti harka dhiqachuu qaba. Keessumaa erga mana fincaanii deemee booda, erga daayipparii daa'immanii jijjiiree booda, osoo nyaata hin qopheessiin dura yeroo nyaata qopheessuuf jedhu harka dhiqachuu qabu. Galatoomaa.